horiin isaa eessaa dhufa wantamni kun bajeti isaa eessaa dhufa eenyutu sponsorii godha kana nu hojjedhu. Baay'ee galatoomi. Egaa baajenni waan kana raayyaan miidiyaa guddaadha. Kan bobba'u baay'ee nama baay'eedha. Biyya keessaa biyya alaatti bobba'a. Waajjira hedduutti bobba'a. Kanaaf gatiinsaa baajenni raayyaa miidiyaatiif hojii uummata mataa joonjessuutiif bahu makalaakayaadhaa olittidha. Biiliyoonota guddaadha kan bahu. Makalaakaa ministeera makalaakayaadhaaf raayyaa ittisa biyyaadhaaf kan bahu olitti baadha baajenni waan kana. Ela kallattii garaagaraatiin kan inni bahu. Baajenni waan kanaaf bahu karaa garaagaraa waan ta'eef namni hin argu. Seeraan karaa ittiin gaafatamneenidha kan wanni kun bahu baajenni isaa. Inni jalqabaa amma raayyaa miidiyaa fakkeenyaaf kan dhiinsaa jala jiru yoo 2,000 ta'ee baajenni isaa kan dhiinsaarraa kan dhufu akkuma jirutti ta'eetu kondominiyeemii kennuutu jira. Lafa Oromoo kennuutu jira. Lafa hiruutu jira. Durgoo kennuutu jira. Baasiin teelee tola kennuutu jira. Ila waan baay'eedha kan irraa haasa'u. Kan madda baajeta isaarraan haasa'aa jira amma. Tokko kallattiin kan mootummaan ramadu jira. Amma warra kan mootummaan ramadu kominikeeshiniin biyyattii keessa jiru hundi aktiivistoota akka ramadan fakkeenyaaf aanaa irratti nama 10 ramadaa jedhame. Aanaa irratti nama 10 raayyaa miidiyaa ramadaa jedhe. Aanaaleen Oromiyaa 300 ol. 300 si'a 10,000. Magaalotan dabalatu kun ela. Godinan dabalatu kun. Sadarkaa naannoo irra waajjira dhaabaa kominikeeshinii Oromiyaa hin dabalatu wanti kun. Aanaalee Oromiyaa qofa irratti 3,000 jara kanaaf mindaadha. Jara kanaaf teeleerraa moobaayil daataadha. Jara kanaaf durgoodha. Hin qamaasisu bar jara kana. Hin obaasu jara kana. Leenjii kennuufi jara kana. Yeroo hundumaa ol yaamaniitu Abiyyi waan inni hojjete paarkiiwwan agarsiisanii xuuchisanii obaasanii deebisu. 3,000 kana irratti ilaalime ji'atti meeqa ba'a waan kanaaf naalaan. Makalaakayaadhaa bar mindaan makalaakayaa tokko warri 4,000 moo dhiyoo kana dubbataa turan miseensonni makalaakayaa. Kan jara kanaa mindaan 15,000 20,000 kan ji'a. Teeleedhaa akka kaffalamu laal. Durgoon akkasi kiraa manaa jira laal. Kan naa qabadhu irra nan irraanfadhe. Amma ijoolleen Adaamaa teessee miidiyaa irratti barreessaa ooltu kuni ijoollee tokko hin beekna. Nus keessa turre waan ta'eef namoota ammallee itti hojjetan hin beekna. Nama tokkotti ji'atti gara 70,000 80,000 ba'a. Nama tokkotti. Kanuma Oromiyaa qofa aanaalee Oromiyaa qofa lakkaa'adha. 3,000 olidha kan Oromiyaa aanaalee Oromiyaa qofti. Kan waajjira dhaabaan biraadhaan. Waajjira dhaabaa naannoo Oromiyaa keessa kan jiru kan biraadhaan. Kan waajjira kantiibaa Adaanech jalatti nyaataa jiran isaan kan biraa. Dhiinsaa jala kan jiru artificial intelligence warquu gaachanaa jala kan jiran kan kallattiidhaan Daani'el Kibrat biyya alaa kana keessatti naannoo Amaaraa irratti kan inni hoogganu yuutuubiin baay'eetu kan Daani'el Kibrat hoogganu lakkoofsan qabu. Isaan kan biraan. Kan jechuu barbaadu baajeta mootummaarraa kan bahus lakkoofsi isaa baay'ee guddaadha. Biileenaan lakkaa'ama. Kan hafe immoo fakkeenyaaf warra biyya alaa kanarraa
hojii raayyaa miidiyaa hojjetan biyya alaa kanarraa maal godhu doolaara kaffalu. Doolaara kaffalu waggaatti doolaara 60,000 haga doolaara 150,000tti kaffalu. Kana qabadda. Nama tokkotti doolaara 70,000 hanga 150,000tti kaffalu. Waggaatti. Namni namoota barreessan namoota ogummaadhaan barreessaniif abiyyiif imeejii abiyyi toshuudhaaf barreessantu jiru. Loobistoota jiru. YouTube irraa TikTok irraa kan hojjetantu jiru. TikTok irraa amma kan waliigaltee godhanii waggaatti doolaara 60,000 sinii kenninaa jedhanii nama tokkoon waliigalaniitu namni sun fakkeenyaaf eenyu namichi gurbaanii nama arrabsaa oolu kun TikTok irraa waliigalaniitu xiqqoo ture dideetu doolaara 10,000 si daballeedhuun ammas xinnoo tureetiin barbaadoodhaani 10,000 irratti si daballeedhuun TikTok irra oola gurbaan kun maqaa isaan irraa Amaara moo Oromoodha? Amaara moo gara agaa'u kanadha agaa'u ta'e akkasi. Maanya. Looni maanya. Kun jiru baay'eedha kan Oromoo keessaas baay'eedha namni warri dhaggeeffatanuu dubbataa jiru. Isaan kun inta daraaddaruu beektaa amma 70,000 geesseetu torbee tokko hin dubbadhu waa'ee keessan jedha. Si daballe doolaara 10,000 jedhuun. Akkasitti daddabalsiisaniitu horii guddaan akkasitti ba'a gara biyya alaa kana keessatti akkasitti ba'a. Kan biyya keessa kan biyyatti galanoo doolaara haga doolaara 150,000 fa'aa fudhatanii warrumti maqaa Oromoon hojjetan galan guutan. Fakkeenyaaf amma eenyu gurbaan dhiyoo kana galee doolaara 150 fudhatee galee maaloo show jedha qaanqee moo maal jedhamu gurbaan tokko. Oromoo arrabsu. Dhiyoo kana galee doolaara 150 galeedha. Waajjira Adaanechiitu kana gashee akkasitti kaffalee gashee. Amma maal siin jechuudhaafi warri akkasittiin biyyatti galanii doolaara amma kana fudhatanii kaanii lafa Oromoo qabadhaa lafa Oromoo kaaree 1,000 hanga 10,000tti fudhatu. Finfinnee keessaas hin fudhatu, magaalota garaagaraa keessaas hin fudhatu. Lafa Oromoo kaaree 10,000 fa'aa fudhatu. Lafa sana gurguraniitu biileenara ta'u bara. Amma namni tokko namni Itoophiyaa maali Itiyootiif jedhamu tokko gurbaan tokko galee biyyatti galeetu lafa iddoo 3 kennaniifi markaatootti gamoo ijaarrate. Lafa Oromoo gurgureetu. Maal siin jechuu kan akkuma fakkeenyaatti sii kaasala. Tokko galiin baajanni asirratti ba'u lafa Oromooti. Lafa Oromootu magaalota hundarraa kennamaaf. Magaala tokko qofaarraan kennanii bara. Amma shaggaran jedhamu kana sooshaal beezii mootummaa Abiyyii fi jedhaniitu hundeessan. Magaalaa Abiyyiidha bara shaggar. Shaggar jechuun biddeena Abiyyi. Biddeena deeggartoonni Abiyyi nyaatan lafa magaalaa shaggar jedhamu kana. Deeggartoota Abiyyiitu gurguratee gamoo ijaarratee istuudiyoo banatee akkasitti miidiyaarra oola. Deeggartoota Abiyyi. Abbichuu warri jedhan hundi isaanii shaggar magaalaa jedhamtu kana nyaatu. Biddeena isaaniiti magaalaan shaggar. Qonnaan bulaa irraa ari'aniitu lafa kana gurguratu. Gaafa magaalaan kun uumamu shaggar jedhamu uumamu baay'ee nama xiqqoodha kan mormi waan kana. Baadiyyaa magaalaa yeroo godhan akka gurguruuf akka toluudhaaf baay'ee. Baadiyyaa lafti gatiinsaa gadi bu'aa waan ta'eef gaafa magaalaa jettee hundeessitu gatiinsaa ol ka'a. Gurgurachuudhaaf qonnaan bulaa irraa ari'anii.
Isaaf akka tolutti dursa magaalaa Shaggar ijaaranii koottaa istuudiyoo banadhaa siin jedhu bara. Koottaati istuudiyoo banadhaa lafa iddoo yoo barbaade Bishooftuu gurguradhu Adaamaa iyyuutti dabaladhu Burraayyuudhaa fudhattee taa'u laga Xaafoodhaa si hafeedhuuni bara. Finfinneedhaa immoo maal argattee jedhu. Kunila annama kaaree 9,000 fudhatee hin maal naa godhaa kun 10,000 gootanii jara keenyaa dheetu tuffate. Maati godhanii 9,000 ittumallee guutaa akkuma maqaadhaaf tolutti 10,000 jedhee nama dideefaatu jira bara. Lafti Oromoo akkasittiinidha. Raayyaa miidiyaatiif jecha lafti Oromoo akkasittidha kan inni chabachabamaa jiru. Qeen Oromoo akkasittidha kan inni gubataa jiru. Ilmaan Oromoo madaatti guuramu jarri kun lafa Oromoo gurguranii istuudiyoo banatu. Istuudiyoo banatu abbichuu jedhu. Afaan Amaariffaanis afaan Oromoodhaanis akkasitti hojjetuuf. Baajanni isaanii lafeen isaa ittiin baajanni isaan ittiin lafee isaanii kaafatan kalee isaanii kaafatan gamoo ittiin ijaarratan dhiiga ilmaan Oromooti. Lafa Oromooti. Finfinnee keessas haa ta'u Finfinnee alas haa ta'u baajanni guddaan biiliyoona guddaadhaan lakkaa'amu. Nama tokko biiliyoonara taa'aa jiran siniin jechaa jira bara. Makalaakiyaan baajanni isaa biiliyoona meeqa? Nama tokko yuutuubarii tokkotu biiliyoonara ta'ee gamoo markaatoodhaa qabaan jedhe amman. Ragaadhaan barkun. Baajanni isaanii inni guddaan dachee Oromooti. Dachee Oromiyaati. Saamichadha. Qe'ee Oromoo buqqaasaniitu warra kanaaf kennan. Ittiin raayyaa kana nyaataniitu waraana miidiyaadhaan immoo uummata Oromoo irratti banu. Qabsoo bilisummaa Oromoo irratti waraana banu. Lafa Oromoo gurgurataa uummata Oromoo buqqa'aa jiru, uummata Oromoo gidirfamaa jiru, rashanamaa jirudha. Oromoon biyyi kan mootummaa Oromooti. Abbichuu keenyatti eenyutu bu'a? Eenyutu abbichuu keenyatti bu'aa jiru? Kanaaf abbichuu hin waaqessu. Abbichuu yeroo dhamu akka waaqaatti ilaallaa ni dubbatu bar miidiyaa irratti bar abbichuu isaanii. Itti bu'ina abbichuutiin maal jennaan lafa gurgurataa jirra maal lamne lafa Oromoo gurgurataa jirradhaniitu. Tokko maddi galii lafa Oromooti jechuufan xiqqoo keessa gale. Lammaffaa maddi galii kondominiyeemiidha. Mana hiru. Ilaa asirratti waan tokko tuun irraanfatiin kanan haasa'uu barbaadu viizit Oromiyaa wanni jedhamu tokko jira beekta. Viizit Oromiyaa kun biyya alaa nama yeroo gashu Shimallis faa lafa hiru beekta. Horii kaffalu yeroo waaman doolaara guddaa kaffalanii hoteela Ililii Sharaateen ciibsu bara. Viizitiidhaaf gaafa dhufu namni Sharaateen ciibsan. Ililii ciibsan. Rabbii jedhaati namni ofii isaatii dhaqee viizitii yoo gochuu barbaade kaffalatee dhaqee ilaalu Oromiyaa. Yoo dhawwen garuu qabeenyi ilmaan Oromoo qabeenyi qonnaan bulaan keenya beelessame sabbata harmeewwan Oromiyaa irraa hiikaniitu akkasitti itti taphatu. Gaafa namni asii dhaqee viizitii jedhee wanni jedhu asii sekendii tokko utuu gadi bu'anii Abiyyi nama qalaa jira. Nama gubaa jira. Isaan immoo asitti suura ka'aniitu Baalee maawunteensiin jedhan. Baalee irraa gadi xiqquma maawunteenii sanarraa hoo gadi tulluu sanarraa gadi hoo siqte dhalli namaa beelaan du'eetu yookaan immoo rashanamee du'eetu argita. Wancii keessan wancii irraa xiqquma gadi hoo gadi ammayyaasoo yoo seente madadaadhaan lafti manni qonnaan bulaa gubateera. Isaan immoo salfii achitti ka'an dhaqaniitu iddoo wancii gorgoraa Abiyyi wanni jedhu kana wanni godhaniitu viizitiidha jedhamee biyyi nagaa dhadhaniitu dhalli namaa akkasi wanni ta'a. Amma maal siin jechuu fi baasiin akka inni itti babba'u akka garaagaraatu jira siin jechuufan kaasaa jirama. Kan lafti gurguramu kan kondominiyeemiin
kan maqaa garaagaraatiin baasiin baafamu biyya alaa kana irratti amma namootaaf yeroo kaffalanii eessaa kaffalu akkamitti kaffalama doolaarri 60,000 70,000 waggaatti nama tokkoof yeroo kaffalan eessaa fidu wayte dhuunfaa kaffalsiisu. Abbootii qabeenyaa dhuunfaa kaffalsiisaniitu lafa kennuu fi abbootii qabeenyaa sana ammoo dhaqaati Adaanechiin irraa kaaree 3,000 6,000 fudhaati onnoo maqaa misoomaatiin jedhu. Asirraan immoo doolaara kafalii achitti abaluudhaa kafalii jedhu. Amma namni wayii tokko haga Abiyyi naannoo Amaaraa kana irratti lola utuu hin baniin dura yeroo waraana Tigraay irraa fi waraana Oromiyaa irratti Abiyyi gaggeessu sana namoonni Abiyyi faana sirbaa turan jiru. Abiyyi barreessu, Abiyyi miidiyaa irratti dubbatu, Abiyyiin difeendi godhaa turan. Namni suni waggaatti doolaara 70,000 nyaata beekta. Dhaqee mallatteessee fudhatee deebi'a Itoophiyaadha. Awurooppaa jira namni sun. Namni sun gaafa Abiyyi naannoo Amaaraa irratti lola banu anoo sin tajaajilu Abiyyi doolaara kee barbaadu fudhuutii bowwaa seenii jedheen. Sana booda Abiyyi nama iddoo ta'e yookaan tiktookarii wayii kaffalu akkasuma barbaadanii namoota baay'eedha kaffalan. Loobistoota kaffalu abbootii qabeenyaa kaffala. Abbootii qabeenyaa kaffalsiiseetu abbootiin qabeenyaa sun baay'ee Abiyyi qabeenya baay'ee bakka naqatu qaba. Abbaa qabeenyaa dhuunfaa bira naqatee achirraanidha kan gabbaramu. Achirraanidha namaan kaffalamu. Maaliif kana hunda kaasaa jira'anii? Maaliifanii eessaa baa wanni kun jedhee hamma kana waa'ee lafa, waa'ee qabeenya mootummaa, waa'ee iddoo adda addaa irraa baasii bahaa jiru kana hunda kanani kaasuu fi bakka tokko qofa miti kan bahaa jiru. Bakka garaagaraatii bahaa. Kanaafi akka salphaatti nam tokko yeroo asii fuudhanii sharaatan yookaan Hilton ciibsanii nyaachisanii tiiktookii laayivii seenii jechisiisanii namoota hedduu dhagaa namoota 10,000 lakkoofnee hin dandeenye. Yoo amma Siyyum Tashoomee nama tokko isa Abiyyiitti argata kallattiidhaan Abiyyirraa odeeffannoo fudhata jennee maqaa dhoofna malee nama baay'ee tokko immoo akkaawuntii isaa kireessee ta'a. Nama akkaawuntii isaa bilchiginnaatti kireessee taa'u nan beeka. Nama beekama akkaawuntii isaatiif nyaata taa'e akkaawuntii Tiwiitarii fi Feesbuukii fi Tiiktookii isaarra. Haala kanaanidha ka durgoodhaan qofa immoo hojjetaa oolu jira. Durgoo qofa torbaniin takka makalaakayaadhaa fudhataa, takka beeraayi deennatiidhaa, takka kantiiboota kaffalaa, takka ayyaraayilii kaffalaa, takka waajjira muummicha ministeeraatti kaffalamaa, takka nigdi baankiidhaa. Amma Siyyum Tashoomee dur gaafa qacarame ammaakaarii nigdi baankii ture. Ilaali. Siyyum Tashoomee ammaakaarii pirezidaantii nigdi baankii Itoophiyaa, baankii daldala Itoophiyaa gorsaa ta'eetu birrii Itoophiyaatti yeroo sana na yaadadhaan ani yeroo sana kaabineedha. Ani yeroo sana kaabineedha. 11,000 moo maal nyaanna mindaan keenya. Siyyum Tashoomee 300,000 nyaata yeroo sana. Birrii Itoophiyaa 300,000 nyaata. Ji'aanii milkeessa. Ji'aan nyaata 300,000. Maaloodhaan 11,000 akkuma ta'etti durgoo kana fa'aatiin jiraan malee dhugaan dubbachuudhaaf hin dandeessu. Finfinnee keessa mana kiraa anama ji'a waggaa gara dhumaa tokko mana naa kennanii shiyyuu dafanii keessaa na ari'atan. Mana kiraa mana federaal beetoch eejensii wayii naa kennanii shiyyuu gaafananii jara faana hojjechuu diduu keessaa na ari'atanii booda kadhadheen mana kiraa fudhadhe. Siyyum Tashoomee ji'aan 300,000 gorsaa nigdi baankii Itoophiyaa ta'e booda achirraa gaafa eenyu abbee isaanootu waan ta'e jedhee achi waajjira muummicha ministeeraatti fudhatan. Warquu gaachanaa jalaa nyaatu dhamee dhiisa. Maal siin jechuufi namoota baay'eetu jiru wala.
Anakka fakkeenyaaf Naatinaayil Mokonnin faa kun makalaakaa faana kallattiidhaan hojjetu akkaawuntii isaa yeroo tokko tokko makalaakaa hooggana. Achiis irratti poosti godhu makalaakaa irra. Isa qofatu hin ta'in. Jiru baay'eedha jarri kun. Isaan kun hojii birrii guddaa nyaatu isaan. Maal jechuudhaa fi wanni fakkeenyaaf amma waajjira dhaabaa naannoo Oromiyaa jalatti waajjirri bilchiginaa tokko jirti. Biraanchiin heedkwaartarii sun. Waajjira dhaabaa sana keessaa yoo xiqqaatan yeroo nan achi ture nama gara 500 ture. Nama gara 500 ture. 500 kuni kara garaagaraatii waajjira garaagaraatii dhaqanii nyaatan. Kun gorsaa abbaa taayitaa galiiwwanii, kun gorsaa abbaa taayitaa maaloo, biiroo maaloo. Akkasittiinidha nyaatu. Waajjira pirezidaantii jalattis hin nyaatu. Isaan kanaaf immoo teeleen daataan hin kaffalamu. Durgoon mana kiraa kan xuuxuuf sigaaraa, kan qama'uuf jimaa, kan dhuguuf alkoolii galgal. Kana hunda mootummaa danda'a. Baasiinsaa ani waliigallisaa makalaakaa ministeeriidhaaf hamma kana hin jiru. Siin jechuuf hamma kana keessa galeela. Baay'ee galatoomii milkeessa. Amma waan tokkotti daballa. Itu waan kana keessa segmentii ishee kana keessaa tuun ba'in waan tokkotti daballa. Lafa qabeenyi dhufu milkeessaan isinitti meera hamma ta'e. Lafa qabeenyi dhufu kanaa fi baay'ina bajeta kanaa dubbachuun isaa barbaachisaadha jedhee kan inni yaaduu fi inni jalqabaa maa inni bajeta mootummaa keessaatu seeraan kaazanaa keessaa ba'a miti horii garri caalaan muraasadha bajeta mootummaa kaazanaa mootummaa keessaa kan ba'u muraasa. In ulfaata waan ta'eef iddoo sanaa jechuudha. Lafa kaazanaa mootummaa keessaa ba'u akka amma milkeessaan jedhee gorsaa jedhamee ramadamaa. Gorsaa hoogganaati, gorsaa nigdi baankiiti, yamaaliyyoo jedhamee biiroon sun baasii baasaa jechuudha. Irri caalaan isaa eessaa dhufa? Kaazanaa mootummaatii ala. Lafa, kondominiyeemii mana, isa booddee immoo isaan alatti immoo abbootii qabeenyaa. Abbootii qabeenyaa. Abbootiin qabeenyaa maaliif kennuu akkamitti kennuu sun immoo ajandaa mataa isaa danda'edha. Inni isa kana duwwaa irratti miti kan isaan kennan isaan. Waan biraa irratti isin kennu. Tokkoffaa abbootiin qabeenyaa akaakuu lamatu jira Itoophiyaa keessa. Abbootiin qabeenyaa kan dur turantu jiru bara Ihaadeg kan dhalatan abbootii qabeenyaatu jiru. Abbootiin qabeenyaa suni warri kan fedhaan Abiyyiin deeggaraniiru. Gaafa inni dhiiga namaa dhangalaasuutti galu warri dallanan immoo sodaachifamanii achuma jala akka turan godhamaniiru. Kan didan immoo jiru muraasa. Warri didan immoo biyyaa ari'amanii qabeenyi isaanii saamame harka duwwaatti isa kaan dookumentiin irratti hojjetamee beektu. Booddee kadhatee kan galetu baay'ata. Waan godhudha jechuudha. Kanaaf akaakuun abbootii qabeenyaa inni jalqabaa warra dur turedhaa isiniin jechuuf. Akaakuun abbootii qabeenyaa inni lammataa immoo warra Abiyyi uumetu jira overnight. Namoota halkan tokkotti sooromanii bulantu jiru baay'een Itoophiyaa keessa. Oromoon baay'eedha kana keessa. Hin irraanfatinaa. Abbaa qabeenyaa Oromoo ta'ee miidiyaan Oromoo dhiyeessaa olala ala kanaati. Hin dagatinaa. Kan Abiyyi uume abbaa qabeenyaa Abiyyi uumetu jira. Overnight ila namicha sharfee cabduu hin qabne bileenarii ta'ee kan bule baay'eetu jira Oromoon. Warri kuni wanti isaan hojjetanii aangoo Abiyyi tiksuu irratti hojii hojjetu. Hojii maalii hojjetu? Qabeenya dhiyeessu gaafa qabeenyi barbaachisu. Fakkeenyaaf aktiivistii 5-6 fi damooza kaffaluu danda'a. Hin beekna abbootii qabeenyaa damooza kaffalan aktiivistootaaf yuutiyuubariidhaaf kan damooza kaffalantu jira. Yuutiyuubarii biyya keessaa, yuutiyuubarii biyya alaatiif abbootii qabeenyaa damooza kaffalantu jira. Ji'a mindaa
kan kaffalantu jira abbootiin qabeenyaa kun. Abbootii qabeenyaa overnight dhalatan kana keessaa immoo akaakuu garagaraatu jira. Akaakuun tokko biyya keessa kan ture, qabsoo hamma tokko hirmaataa kan ture, yookaan immoo bara Ihaadeg keessa hacuucamaa kan ture, garuu yaada maddisiisuu kan danda'u, lafa itti kennanii, qabeenya itti horanii, hojii amma nu isiniin jennu kana akka inni hojjetu kan godhametu jira. Hojii maali? Hojii miidiyaatiif hojii intelijeensii. Amma intelijensiiniif miidiyaan yookaan immoo hojiin basaasaaf hojiin miidiyaa kun akkamittiin walitti hidhamasa jedhu irratti yaada gabaabaa isiniif kennenatu kana keessaa hin bahin. Garuu abbootii qabeenyaa waan maqaa dhoofnee fi akaakuu isaanii isiniif himaa jira amma tokko. Kaan immoo kan biyya alaati galantu jira abbootiin qabeenyaa jara keenya. Amma gaa isaan kana baay'een keessan beektu. Kanaan dura yeroo Oromoo Protestiidha sooshaal miidiyaa irratti kan isin beektan. Oromoodhaaf dubbachuudhaan kan beekaman. Biyya alaarraa gaafa Abiy aangoo qabatu didichanii kan galantu jira. Namooti kun kaan isaanii digirii garagaraa qabu, kaan immoo digirii dhuma waan jedhamu iyyuu hin qaban. Fakkeenyaaf waggaa 20 meeqa taa'ee homaa Awurooppaa yookaan Ameerikaa taa'ee digirii tokkittii kan hin qabne leexaadhuma kan deebi'ee galetu jira kan sooromee amma intelijensii fa'aa wajjin hojjetu namni. Leexaa tokkittii maal hojjetaa baate waggaa 20 guutuu yoo isin jettan tokko deebii kan hin qabnetu jira. Leexaa kan galee jechuudha. Jarri kun galanii inni kaan NGO kan ni banatu horiin hin kennamee fi garuu maal hojjetaa? Hojii basaasaa hojjeta. Akkasin basaastuudha hin jenneeni. Namni kun Oromoodhaaf hin hojjedhaa isiniin jedha. Hojii NGO hojjete iddoo tokkotti dhaqee bishaan hin baasadha. Iddoo tokkotti immoo dhaqee mana maragaadha. Iddoo tokkotti maal hin godhadha. Garuu hojiin hojjetu odeeffannoo Oromoo keessaa funaana. Oromoonni biyya keessa jiran even warri qabeenya Abiyyi ture kunillee warrumti Abiyyiin deeggarra jedhanillee maal yaadu, akkamittiin yaadu, maal dubbachaa oolu kan jedhu odeeffannoo warra funaananidha warri kun. Ilaa amma basaasni bara kanaadha odeeffannoo haasaa namaa qofaadhaan funaanamudha isiniin jedhaan jirru sadarkaa gowwummaa akkasiirra miti kan namni jiru amma. Saayibariidhaan kan funaanamutu caala odeeffannoon har'a. Jechuun elektiroonikiidhaan odeeffannoo funaanamutu caala Itoophiyaa keessattis jechuudha. Abbootiin aangoodhaa kan Abiyyi muudeyyuu kootii isaanii faa ofirraa baasanii uffata hunda ofirraa harcaasanii hamma mana siree ciisichaa galanitti kan ofi namannetu jira waan dubbatan. Na dhagaa mana koo keessattuu na dhaga'uu danda'a sodaa. Ituu dubbannu mootummaa jechuun Itoophiyaa keessatti kanadha. Kan namni mana isaatti illee galee sodaachuu danda'u. Kan inni jaallatuuf kan inni deeggaru miti. Mootummaan jira kan jedhamu Itoophiyaa keessa gaafa namni sammuu isaa keessatti lafa inni hin jirretti iyyuu isa sodaachuu danda'u. Mootummaan kufeeraa kan isin jechisiisu immoo oppoziitii isaati Itoophiyaa keessatti. Lafuma inni jirutti iyyuu kan sodaachuu didu. Fakkeenyaaf qeesiin Mangistuutti dubbate sana yaadadhaa gaafa inni baduu jala ga'u. Carraan qabdu hedheeniin namicha kanaan dura teessoorra taa'uuf illee nan sodaadhee teessoorraa kufuufan ka'e namni kan jedhuun nama rashanuudhaan kan beekamu amma qeesiin tokko fuuldura dhaabbate carraa maalii qabdaa akka Teediroos shugguxii dhuguu malee hamma jedhamu mootummaan kufeeraa kan isin jettan Itoophiyaa keessatti yeroo akkasii. Mangist yellam jedhan amma fakkeenyaaf warra Amaaraa gaafa Ihaadeg kufuu jala ga'u mangist yellam jedhan ituma mootummaan jiru. Maanni mangist yellamiin suni naman sodaadhu hin qabu. Bakkeettuu mitiiti mana keessattuu miti bakkeettuu naman sodaadhu hin qabuudha. Achi keessa wanti na galche waa'ee abbootii qabeenyaati la. Abbootiin qabeenyaa kuni qabeenya hiruu jechuudha. Utubaa aangoo Abiyyi akka hin tuqamneef qabeenya hiru. Maddi qabeenya isaanii Abiyyiin waan ta'eef. Akkuma overnight isaan sooromse overnight akka isaan hiyyoomsuu danda'us beeku jarri kun. Kanaaf warri alaa golan kuni kaan isaanii digirii qabu. Warri digirii qabanii itti dubbannu qaxaramuu hin dandeenye takka warra Abiyyi wajjiniin hojjetu digirii akaakuu fedhee warra biyya alaatii fudhatee gale dhaqaati lakkaa hundi keessan. Tokko qaxaramee hin beeku qaxaramuus hin danda'u. Kompiitantii miti jechuudha. Namoota akkasii sassaabee Abiyyi. Sassaabee maal godhee hojii kenneef. Hojii maali? Qabeenya toree hojii isaan miidiyaadhaa wajjin hojjetan hojii isaan caasaa basaasaa wajjin hojjetan itti kenne.
kana hunda maalifan kaasi'an qabeenyi inni kaazenaa mootummaatii alaa kuni eessa fa'ii dhufaa kan jedhu sa milkeessaan dubbate irratti waa dabaluudhaaf garuu wanta nuyi irraanfachuu hin qabnetu jira madda qabeenyaa Abiyyi ilaalchise wantoota lama keessumatti horii kaashii ilaalchise madda qabeenyaa Abiyyi kan irraanfatamuu hin qabne lamatu jira tokko gurgurtaa warqee irraa kan argamu doolaarii miliyoona hedduudhaan lakkaa'amu ji'aan kan maddisiifamu gurgurtaa warqee Oromiyaa keessaa ba'uun gurgurtaa warqee Tigraay keessaa ba'uun gurgurtaa warqee Benishangul keessaa ba'uurra galii United Arab Emirates maddisiifamutu jira kan Abiyyi kan dhuunfaa isaati godhata kanan ilaa jara keenyaa dubbii kana qalbeeffadha durii warqeen gaafa gurguramu Beeraawi baankiitti gala Naashinaal baankiitti gala amma warqeen kontiroobaandiidhaan baafameetu akkaawuntii Abiyyi jedhetti dhaqee gala kan biyyaa miti achirraa fuudhameetu warra biyya alaa jiruu fi isa sila milkeessaan jedhe sana isa kaan abbaa qabeenyaatu kaffala akkuma milkeessaan jedhe isa hafe immoo akkaawuntii akkasiirraatu kaffala horii amma immoo kan biraa immoo isinii hima achuma biyya keessa kan hundi keessan dhageessanii beektan kanaan dura Itiyoo Foorumiin faan kan gabaasa irratti hojjetee beeku Abiy birrii Itiyoophiyaa attamatee konteeneriidhaan gashatee beeta mangistii keessaa qaba. Ilaa jara keenya ana miti kan kana dubbataa jiru. Itiyoo Foorumiin gabaasa irratti hojjetee dhaqaatii dhaggeeffadha. Abiy konteenerii hedduudhaan birrii Itiyoophiyaa attamsiifatee beeta mangistii gashatee qaba. Warri numti Beeraawi baankii irratti muude maaloo erga attamsiifattee haa ta'uu egaa nu bira haa ta'u birriin kun jennaan du'ee tan argama asuma taa'a beeta mangistii konteenerii keessa birriin kun isin bira hin galu jedhee dide. Siraa maaskee jaakooti kuni nan gaafatinaa waa'ee birrii kanaa jedhee dide. Nan gaafattanii. Achirraatu inni amma nuyi 300 jennee horii guddaadhaan nuyi jennee 300 nyaata abaluu jennu maadaabaraadhaan achi fuudhee maadaabaraadhaan warra hojii isaa hojjetanii kenna Abiy. Diinagdee biyyaa akka kanattiin mataa keessa ituu gadi tumu birrii namni luqqa'ee joonja'ee du'ee ji'atti 5,000 argatu kan namni 15,000 du'ee argatu inni konteenerii keessaa baasee 300,000 itti ganna ji'a. Kanaafi maddi qabeenyaa kaazenaa mootummaa qofaa miti. Kaazenaa mootummaa keessaa muraasa isheetii kan bahu isee amma muraasa gamasii gamanaa advaayizarii maal jedhamtee kaffalamtu kana malee lafa garagaraatu jira isiniin jechuu kooti. Amma gaa waan tokkotti dabarra milkeessa. Itu waan kana keessaa hin bahin segmentii kana keessaa tuun bahini waan tokkotti dabarra. Maa inni segmentiin nuyi keessa jirru akka nu jalaan daganne daawwattoonni keenyas segmentiin isheen jalqabaa yookaan kutaan jalqabaa nu irratti haasa'aa jirru waraana miidiyaa qorqalbii uummataa akeekkate kan jedhudha. Amma caaseffama miidiyaa isinitti haasofneerraa caaseffama sooshaal miidiyaa isinitti dubbanneerraa waliigalli caaseffamaa odeeffannoo akkamittiin akka tamsaafamuu fi nama konfiyuuzii gochuuf hojiin akkamitti akka hojjetamu mainstream miidiyaa irratti social miidiyaa irratti akkamitti akka hojjetamu eenyufaan maal akka hojjetan hooggansi isaa akkamittiin akka inni ijaarame isinitti himneerra amma immoo waan tokko isinitti himneetu kutaa kana xumurra maayinni odeeffannoon Abiyyi facaasu baay'ina namaa qofaan lakkaawwama miti ila baay'ina namootaa sooshaal miidiyaa irra jiran yookaan immoo baay'ina miidiyaa inni qabuunitu lakkaa'ama mitila. Akki inni itti bu'uura aangoo ta'e wanti kuni baay'ina isaatiin miti. Waan baay'ee ta'eef miti namooti dubbatan sun waan baay'ee ta'aniif miti. Namooti sooshaal miidiyaa irratti dhufanii poostii godhan yookaan dubbatan waan baay'ee ta'aniif miti. Miidiyaan waan baay'ee ta'e qofaadhaaf miti. Waan hojii Abiyyi kanatti humna godhee mootummoota Itiyoophiyaa keessa turan irraa adda baasee wanti kun bu'uura aangoo isa cimaa akka inni ta'u wanta taasiseetu jira. Caasaa basaasa. Miidiyaaleen nuyi amma isiniin jennu kun basaasaa wajjinii walitti hidhamaniitu hojjetu. Hojii duula odeeffannoo tamsaasuu Abiy Ahmed kanii namoota dhuunfaarraa adda godhu
kan paartileerraa adda godhu kan gurmuuwwan garaagaraarraa adda taasisee humnatti godhe humnan qabu jechuun waan dandeenyu natti hin fakkaatu. Kan humnatti godhe caasaan basaasaa harka isaa keessa waan jiruuf isa isinitti himneetu kutaa kana goolamnee kutaa sattaanutti dabara. Milkeessa waan kana irraa akkatti nuu qoodduun barbaada. Muuziqaa ce'umsaa booddee. Hayyee deebinee daawwattoota keenya milkeessi wantoota amma ati jette kana waa'ee bajataa dubbatteetta anis amma ta'e haasa'eera. Caasaa isaa dubbanneera akkamitti akka inni hoogganamu akkamitti akka odeeffannoon tamsaafamu eenyufaan maal akka hojjetan haasofneera. Hariiroon hojii saayibar miidiyaa saayibar kaampeenii kanaaf yookaan immoo duula miidiyaa kanaaf caaseffama isaa dabalatee want hojii kanaaf hojii basaasa Itoophiyaa Abiy hoogganu gidduu hariiroon jiru maaloodha mee sanutti? Baay'ee gaariidha. Egaa raayyaan miidiyaa hidhateetu waraana. Baajenni ramadamee waraana dubbanne. Amma kan nuyi irraa ilaaluu deemnu akkamitti qindoomanii tika waajjira tikaa jechuun beeraawi deeninnati insa artificial intelligence defense ministeerii faana federal poolisii faana kana hunda faana qindaa'anii akkamittiin miidiyaa raayyaan miidiyaa hojjeta jenneetu qindoomina isaanii haasa'udha. Ila jalqaba yaada dhufa ajandaa dhufa booda ajandaa seetingii isaan laalla. Jalqaba yaada dhufa yaada waraanaa barbaada yoo ta'e Abiyyi yaada wayii waa confuse gochuu burjaajessuu yookaan nama harkaa waa balleessuu barbaada yoo ta'e yaada sana dhiyeessa. Yaadni suni karaa beeraawi deeninnaatii fi karaa insaa qulqullaa'ee artificial intelligenceedhaan deeggaramee Abiyyi dhiyaata. Abiyyi irraa immoo dhufee erga gulaalamee booda isa waan ta'eef hoogganaa waliigalaa raayyaa miidiyaa sana booda Facebook gruppii WhatsApp gruppiitti gad dhufu afurtu jiru. Arfan sanarraa kallattiin raayyaa miidiyaatti deema. Amma gaa raayyaa miidiyaa kanaaf maal hojjetu jalqaba yaada sana kaasanii lafarratti waraana argita. Ila dursa maal godhu waan torbee lama sadii booda yookaan torbanarraa ta'u miidiyaa irratti dhiyeessu san. Abiyyi waraana bor gaggeessuu deemu asii Facebook irratti raayyaa miidiyaa har'a kana haasaa oola. Fakkeenyaaf abaluun mana hidhaa dhaabaa yoo siin jedhan amma mucaa tokko hidhaa dhaabaa si barbaadu yoo ta'e miidiyaa irratti raayyaa miidiyaan hin bahuu qaba beekamaadha jedhanii haasa'u Abiyyi ittaanee baasa ta'a. Diraamaa wayiiti. Yookaan immoo namni wayin ajjeefama yoo ta'e raayyaan miidiyaa abaluun kunoo akkasitti balleessuudhaaf deemaa jiru kunoo akkasitti bineensaaf godhanii elan baduusaati kan ammoo kan godhaa jiru abaluudha miidiyaa akkasii waan dhiyeesseef kun amma nyaatamuusaati jedhaniitu raayyaa miidiyaa kana keessatti odeessisiisu dura. San booda hojiirra oola wanni sun. Qindoomina la tikni waan hojii hojjetu kana dursa miidiyaa irratti ba'a. Raayyaa miidiyaatu dura yaada namaa mataa namaa keessatti gasha. Akka namni waan kana fudhatu irratti hojjechiiseetu lafarratti hojiirra oolcha mootummaan Abiyyi jedhamu kun immoo shiftaan Abiyyi jedhamu kun. Nama kanaaf wanni baay'een imaammatoonni baay'een kan suukanneessaan yakkoonni garaagaraa godhamu jalqaba miidiyaa irratti baasisu. Wanni isaa bu'uurarraa Abiyyi hooggana. Tikatti hin fayyadamaa, insaatti hin fayyadamaa, artificial intelligenceetti fayyadamaa, humnoota baay'eetti fayyadameetu dura miidiyaadhaan mataa namaa qorqalbii namaa rukutu. Erga qorqalbii namaa irratti kana gaggeessanii waraana saayikooloojii erga gaggeessanii miidiyaan erga gaggeessanii booda lafarratti wanni sun yeroo inni ta'u nagarra.
tarkaanfii wayii fakkeenya miidiyaa irratti Haacaaluun duuka badee aktiivistoonni Abiyyi dursanii dubbataa turanii yaadatu ta'an. Akka inni OMN irratti dubbateen aktiivistoonni Abiyyi warri doolaara gurguddaa nyaatan namichi kun deemuu qabadanii dubbataa turanii yaadannu hundi keenya. Abiyyi hin godhe. Maal siin jechuufi wanni Abiyyi godhu dursa karaa raayyaa miidiyaa gadi baasa. Karaa raayyaa miidiyaatiin sammuu namaa keessatti dursee waan ta'e imeejii uumu. Shaneen akkas godhuudhaa deemadhee dubbatee ofiisaa ajjeesa. Shaneedhuma isaatiin ajjeesa. Shanee Abiyyi Ahmadiin. Tokko qindoomina kana agarta. Lammaffaa beeraawi deennatii maal godhaa? Aktiivistoonni ramadamanii hojjetan kun mataa mataatti feek akkaawuntii 10 qabu. Dirqama kun. Gaafa ramadamtu fakkeenyaaf waajjira dhaabaa ishee Oromiyaa jedhamtu sanatti nama 500tu jira. Namni 500 10 qabu. Maqaa kamiitiin baafatu beektaa maqaa isaanii? Jaalmarroo lakkoofsa 1. Abbichuu lakkoofsa 3 jedhu. Raas Teedroos jedhu. Maqaa gosa garaagaraatiin maqaa amantiitiin 2 baafatu 3 baafatu. Maqaa naannoo fakkaatu hin baafatu. Maqaa saba fakkaatu saba Amaaraas fakkaatu hin baafatu. Kan Tigraayin fakkaatus hin baafatu. Oromoo keessas gosa adda addaa amantii adda addaa fakkaatu hin baafatu. 10 yoo xiqqaate 10 qabaachuu qabdan. Amma ajajni gaafa gubbaa bahu seenaa 10niinuu komanti godhaa jedhuun beektaa komaandiin gubbaa gaafa godhu. Namni tokko 10 komanti godha. Waan Abiyyi barreessu seenaa laayikii godhaa yeroo dhamu namni tokko 10 laayik godhee baha. Laal. Namni 5 5,000 laayikii godhee komantiis godhee amma raayyaa miidiyaa kan inni hojjetu tuulaaltee komentii isaan godhan hundi isaa tokkuma. Amma dhaqaa komentii godhaa posiitiif komentii kenna dabaati jedhama dafet. Muummichi ministeeraa wanni waa baga ayyaana waggaa geessan jedhee yookaan immoo nama ashmuriin arrabsee poost godhee yoo deeme dafa kallattiidhaan Itoophiyaa hundarratti bilbilama asii gade. Bilbilameetu asii gade erga dafa komentii kenna dafa seenaa jedhameetu komentii pozitiivii ta'ee nama tokkorraa 10 argatta waan ta'eef komentootuma sana tuu dhaqxee ilaalte jechi isaallee gargar hin qabu. Garaagarummaa hin qabu. Sentraalii komaandii ta'eera. Arrabsaa yoo jedhames abaluu dhaqaa arrabsaa abaluu deemaa arrabsaa. Waluma fakkaata arrabni dhufus. Maal siin jechuufi beeraawi deennatiin namni aktiivistiin tokko akkaawuntii 10 akka inni banatu dirqiidhaan. Akkaawuntiiwwan banaman kun immoo maqaa garaagaraatiin. Maqaan amma namni tokko akkaawuntii tokkoon saba Amaaraa abaaraa oola. Akkaawuntii tokkoon immoo Oromoo abaaraa oola. Akkaawuntii sana walitti fideet ilaalaa Oromoo waan jedhamne jedheetu immoo tokkoon immoo sheerii godha. Yala. Akkasuma immoo yoo fedhe godinaalee Oromiyaa kanaan godinaalee Oromiyaa wanni wayii jedheetu goota Tuulamaa jedheetu banata akkaawuntii. Goota Tuulamaa jedhee banata. Asiin immoo goota Arsii jedhee san biraas qaba. Isa goota Tuulamaatiin Arsii arrabsee poost godheetu isa goota Arsii sanaan ilaalaa ijoollee Arsii waan nuun jechaa jiran jedhee sheerii godha asirraan immoo. Masarrii shira isaan hojjetan beeraawi deennatii faana wal ta'anii akkaawuntiin feekiidhaan namni tokko 10 banatee tokkoffaa Oromoof Oromoo wal boodatti dhumna kaayoo waan jara kana. Maaliif maqaa garagaraan kan isaan banatanii beeraawi deennatiin kan inni to'atu akkaawuntii kana 10 beeraawi deennatiin to'atu. Hojii gubbaa itti kennamu akkaataa kanaan kan isaan tolchanii qindaa'eetu caasaa mootummaa beeraawi deennatii jedhamu tika jedhamu kan iinsaa jedhamu kan artificial intelligence jedhamu kan jara kanaan walitti fideetu Abiyyi
raayyaa miidiyaa asii gad bobbaasu kana guutummaa guutuutti hojii sammuu namaa rabbashu, hojii nama burjaajessu booda kaayyoo isaatti hin dhumne kana hojjetu. Nam tokko amma fakkeenyaaf aktiivistii Adaanech jalatti ijaaramanii jiran baay'ee jiru. Waajjira kantiibaa jala kan jiran harka tokkoon gaazexeessitoota fa'aa fakkaatanii naggaadeen baay'eedha garan qabu. Asuma cinnaa laakiidha bara isaan aktiivistiidha immoo asirraa immoo. Isaan kun beeraawi deennatii faana ajandaa maal irratti akka hojjechuu qaban asirra isuma dhugaa aktiivistii yeroo wayira aktiivistii turan. Amma garuu Adaanech jalatti qacaramanii jiru. Akkaawwantii isaanii ala 9 qabu. 9 sanaan waan Oromoo addaan qoodu, waan biyya wal fichisiisu, waan sabaaf sablammii wal nyaachisu kana hojjetaa oolu. Abbichuu isaaniitti immoo hin bu'amu. Maal jechuu fi amma makkalaakiyaan Abiyyi hoogganaa waan waliigalaa waan hojii torbee tokko duraa booda hojjechuu deemu, torbee tokko booda hojjechuu deemu yaada isaa karaa miidiyaatiin ba'a. Karaa miidiyaatiin dura sooshaal miidiyaa irratti nyaachisa mataa namaa keessa deddeemsiseetu yaada namaa laala. Konfiyuus godheetu. Wanni sun booda dhaqee lafarra oola, hojiirra oola jechuudha lafarratti. Tokko. Kalammeessoo sooshaal miidiyaa, miinistiriin miidiyaan walitti hidhatanii hojjetu. Amma sila WhatsApp gruupii arfan, biraanchii arfan Abiy jala jiran isaan walitti hidhatanii hojjetu. Amma ETV, Faanaa, Waaltaa, TV Oromiyaa, TV naannoo Amaaraa, TV naannolee hunda irratti socho'u kun hundi isaanii sooshaal miidiyaa feesbuukii faana tokko wal faana hojjetu. Wanni gara siin hojjetamu asirratti siin hojjetamu. Wanni asirratti hojjetamu achitti siin hojjetamu. YouTubeis yoo dhaqxe wantuma tokko. Abbichuu. ETV yoo bante abbichuu jedhu. TV Oromiyaas yoo dhaqxe abbichuu. Naannoo TV Amaaraas yoo dhaqxe abbichuu jedhu. Facebookiin abbichuu jedhu. Twitteriin isaanii abbichuu jedhu. Istuudiyoo hundi isaan keessaa abbichuu jedhu. Qindoomina akkasiitiinidha. Sentraalii garuu basaasni caasaan basaasaa hojiinsa uummata wal nyaachisu, sabaaf sablammii wal nyaachisu, Oromoo diiguu irratti waan akkasiiti, waan shira, waan hama, waan keessa amantii wal nyaachisaa oolu warra akka kanaa. Kanaafi maal siin jechuufi Abiyyi mataan isaa aktiivistiidha. Sila dubbattee ta'u ofiisaa of waraabaa yaa of waraabet waan nama dhibu immoo waan torbee tokko booda gabaafamu waraabee kaan. Biyya biraa faa yoo deemu kana dabarsaa dhaqaatee dheetitti himaa isuma ETV fi Faanaaf wanni fuudhanii dabarsu. Ji'a tokko faa durseetu waraabee kaan. Akka waan mana jiru akka waan har'a kenneetti TV irraati si darbu. Akkasittiinidha wal dhudha'aniitu qindoomaniitu raayyaa miidiyaa irraa kaasee haga raayyaa ittisa biyyaatti qindoominaan sammuu namaa qabachuu, to'achuu, gabroomsuudhaa kaasee haga nama rashanuutti rashananii ka'anii immoo hin rashanne jechuutti yookaan immoo abaluu rashanne jechuutti haga sanatti waliin qindaa'anii hojjetu. Baasiillee yeroo tokko durgoo walii kaffalu. Kanaafidha qindoominaanidha kan isaan hojjetanii. Mataan waa kana hundaa Abiyyi waan sana gaditti kan jiru waraana guyyuutu gaggeeffama. Waraanni guyyuu gaggeeffamu daqiiqaadhaan. Abiyyi feesbuukii irra taa'ama. Walgayinuu amee feesbuukii scroll down godha barreeni. Jaanan waan arginaa isaa tama silaa ilaala kanaa yoona taa'ee nu ilaalaa irratti ilaala. Walgayii irra taa'ee tamma koree hojii raawwachiistuu bilchiginaa irra walgayii irra teessa yoo ta'e gidduu kana gidduutti inni isa namni achi haasoftu dhimma isaa mitiin.
Maaliif beektan walitti qabeera ibsa baasus qopheessee dhufeera jara kanaan haasaa jedhan ofiisaa feesbuukii asii gad yuutuubii irraa waan namni abaluunfaa immoo naamataa jiru dheetti asii gadee hin sodaata waan ta'e waan kana. Isa laalaa dhufee namni haaseera waan inni ibsa booda kennamus qophaa'eera waan ta'eef gaaffis namni hin gaafatu innis deebiin deebisu walitti qabeetu findeerradhaan ibsa waan hunduudumaa waan ta'eef inni waltajjii irra taa'ee akkas nu godhaa ture. Kanaaf miidiyaan raayyaan miidiyaa fi meenistiriin miidiyaa caasaan mootummaa ministeerota hundi aktiivistii akka ta'an dirqisiise. Amma naannoo Oromiyaa irratti Facebook groupii tokko jira kan Abiy kan Shimallis hoogganu. Shimallisiin kan hoogganu Abiy. Abiy immoo Shimallis immoo Facebook groupii qaba. WhatsApp groupii of galcha. WhatsApp groupii kana keessatti koree qindeessituu jedhee kan achi keessatti wanni godheetu jira. Yakkoota garaagaraa kunaa fudhatamu. Kun akkas haa ta'u. Rakkoon kunaa uumamu. Waan akkasii godhaa. Yoo amma rakkoon iddoo ta'etti uumame ajandaan akkasii haa uumamu. Han jedhu WhatsApp groupii sana keessattidha kan koree qindeessituun kan mari'atu. Suura suukanneessa reeffa namaa harreetti fe'anii kan deeman dursa bar Shimallis Fayiif ergama WhatsApp groupii sana keessatti. Feesbuukii taabamuu haa dhiisu isaantu murteessa. Isaantu murteessa. Dhala namaa jiraatti gubaniitu gabaasa isaa WhatsApp groupii Shimallisitti ergu Abiyyitti ergu. Social media taabamuu hin bayini isaantu murteessa. Kanaaf wanni kun walitti hidhataa hundi isaa qindoominaan hojjetu siin jechuuf ta'an.